tahan hin jiru ree airportii keessa. Surprise. Amma Kana ooftaan irraan dhiifne gaafa airportii seentellee ati. Nama baay'ate. Ha? Nama ofirraa achisiisi abdiin meeti. Eenyu? Sila ni beektaa miyyoo san? Mee meeti abdi coominni meeti? Wallahi. Coominni meeti? Ah, bro. Maal ta'e TikTokiin kee fayyaan Ana qabu? makaya wallahi. Wayye wandime. Ah, bro. TikTokiin kee fayyaan qabu? Wayye wandime. Ah, bro. Kino ol nagalchi mee ol nagalchi lakkoofsa takka barreessaara. Kino ol nagalchi mee ol nagalchi lakkoofsa takka barreessaara. Ciao Itoophiyaa. Itti kenni oolan. Itoophiyaa Wallahi Kottu anchi olii gadi hin deemin. TikTokiin kee rakkoo qaba abdi. Rakkoo qaba jee TikTokiin isaa. Lubbuyyee! Lubbuyyee! Salaam Narraa bareedee? Mee Alaikum salaam. Silkii nama keessatti haa qaban. Mee achi silaaluu fi mi'ani. Wal qabgat. Esh. Ay, Qoy mul'ii ol itti qaba. Ana itti qaba. Galabbatee itti mul'isa. Itti qabdu faana wanni wayii qabdi. Mee. Walaa qabdu maal salphatu jirti ree maal akkam akkam godhaa jirti. Wanni banni gaa Kunoo mul'ii maa olii maali? Ey. Lubbuyyee daqiiqaa 3 walaa dhageeffannu. Mute godhan cufan irraa bayan. Daqiiqaa 3 walaa dhageeffannu. Hin burjaajjatte mucayyoon. Qaxee deemee jatti. Daqiiqaa 3 walaa dhageenyu wal qabaynaa. Maashaallah. Fati fati haasaa mee bannaate. Kootu. Qabaadha booleen kun. Kootu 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 daqiiqaa 3. Daqiiqaa 3 siinaa sa'a asii. Waan dhaamachuu barbaadu jira garuu amma as si dhaabee airportii keessa si dhaabees sitti dhaamachuu hin barbaadu. Amma sa'aatii kanatti sa'aatii gammachuu keetiiti malee sa'aatii waan biraa sitti haasa'uu illee miti. Yeroo illee hin qabnu duraan sitti haasa'uuf ture. Nyaanni hin jiru as keessa. Galatoomii haasa'uu keetiif galata gurguddaa laal. Amma Thank you bareeda. Amma waan haasa'u hin qabu jedhi gaafuma achi geessee yookaan boru yookaan iftaan waliin haasofnaa amma qophii sii qabnu maan baga gammaddee baga imala kan kee yookaan yaada kan kee galmaan sii gahee waan jedhu waan sii qopheessine takka anaaf abdiin. Nu ilaalla inshallah. Kanaafuu amma focusii kan kee yaada kan kee waan si dhagahame waan afaan takkatti naa dubbadhuuti achi booda gara wanni kennaatti deemna. Gara si geggeessuutti kara chaw siin jechuutti deemna. Yaa. Dhaga'u jirtaa? Ee. Namaatu busy si godhaara na fakkaata. Lakki busy hin jiru bareedaa kiyya dhaga'u jira. Okay. Wanni hundinuu gaa akka Rabbi ati yaaddetti akka ati yaadde siif haa ta'u karaa nagaa karaa nagahaa dalagaa gaarii nama amala qabeettiidha ati nama karooraa tahi dhaamsa diqqishuu si dhaamachuu barbaade. Dhagayaartaa? Asitti. Daqiiqaa takka amma akkana si dhaabee sitti haasa'uuf yeroo hin qabu atillee sa'aatii hin qabdu sa'aatiin nu jalaa dhiqqaate. Baga amma manuma galteen siif haasofna. Congratulation baga gammaddee siin jenna anaaf abdiin amma waan hafe. Baga gammaddee, baga gammaddee, weenaadha. Silkiin kee kunillee wow. Lubbuyyee congratulation. Wow. Congratulation siin jedha. Kun hundi qabatuu didee. Indee. Qabatu dide. Keekii ofirraa qabaa kun. Keekii ofirraa qaba. ተወዛገቢ። Waraqaan kunneen jiraan. Congratulations obboleettii tiyya qaalii, karaa gaarii, dalagaa gaarii, yeroo gaarii siif haa ta'u. Qashti qushummee mucattii Oromoo qaalii sabboontuu. Dubbisi kun maal jedha dubbisi? Kottu sii dubbisa. Congratulations lubbiyyee qulqulluu namaa. Imala gaarii. Imala gaarii siif haa ta'u, kan guddinaa, kan ittiin nama gargaartu siif haa ta'u siin jedha. Akka nu boonsitu, akka daladdee jijjiiramtu abdiin qabaa. Baga gammaddee, keekii sii mura. Kophaan jira. Kottu, abdii waliin. Lama. Qullaa laanchi. Congra, congra, congra. Kuni kan Kan guddinaati. Kan guddinaa. Kan jijjiiramaa. Kan nama itti Kaameramaan gargaartu. sirreessi kan kaameramaan. Kaameramaan irra qofa qaba. Fataa jedhama ishee. Seeraan. Ergaa dabarfadhu abdii, atillee waan dabarfattu yoo jiraatte. Mucayyoon sun mucayyoo fakkeenya nama baay'ee taatu sii galee. Hinaaftuun isii mataa gadaa qabattu, nama jijjiiramaa, nama of jijjiiree, maatii of jijjiiree, fakkeenya shamara baay'ee akka taatu abdiin si qaba. Jabaadhu obboleettii tan bira deemaartus jabeessii, dalagaa kan keetis focus itti godhii siin jedhaa. Dhaamsi obbolummaa si dhaamu, warroota na bira dhaabattanii ishee irratti na gargaaraa turtan waan tokko tokko baay'een keessan asumaan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Itti aansee immoo walumaa qabaadhaan wan isinii dhaamuu barbaadu, just nama tokkoof yoo wanta wahii gochuu yookaaniif yaada akkas qabaattan, namaaf jecha osoo hin taane Rabbiif jecha wal haa gargaarru, wal bira haa dhaabannu, wal haa guddisnu. Mucayyoon tun immoo fakkeenya moodeelaa, fakkeenya shamara baay'ee akka taatu abdiin qabaa. Wal jajjabeessuu amala haa godhannu siin jedha. Abdii, atis hanga baay'ee na faana xaaraa turtee, biyyaa as kaastee haga ammaatti waan dabarfattu yoo jiraate dabarfadhu. Waan achirraa hafe immoo isiin bakka galmaa haa geettu, bakka yaadde haa geettu, yeroo sanitti waan dubbadhu qaba. Amma isiinis karaarra jirti, yeroo gammachuu faana qoodamuu barbaadeeti, waan achirraa yeroo biraatti dubbadha. Nama yaada keenya kana deeggaree bakkaan nu ga'u abdiin ture hundi keessa hedduu galatooma. Waan kana kophaa hin goone, namoota gargaaree jira. Kophaa kennan goone jechuudha. Kanaafuu warroonni biyya dhaabatanii yaada keenya hubattan hedduu hedduu galatooma. Ammaa fi imalli isii gara Dubaay deemaa jirti. Fiizaa deemaa jirti. Housemaid yookaan mana qotisaa deemaa jirtu. Qoy wata nyaatamu. Asuma Rabbii caalaa gaarii, imala gaarii agartee, xiyyaara gaarii Rabbiin qilleensarraa si haa buusu. Lubbiyyee. Ani immoo wal bira jira. Waan isa jedhamu dalagaan kennaaf ta'isi. Lubbuyyee! ግማሽ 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 ወላሂ ቢላሂ ግማሽ። Walaa qaban. Walaa qaban. Walaa qaban. Boom jettiin maal ta'a inu taaltii bar. Walaa qaban. Na maqaa isiitiin haa nyaannu. Kot kot ishi kot. Walaa qaban jedhee namni. Dhaabs dhaabs. Sila maaluma gada boolu kun jedhaan. Maa hin dhiifne, ati biloo gootu bilbila Ay dhaabs, bilbila cufi. Serious dha. Dhaabbatanii akka. Lubbuyyee, keekii sii kenna. Keekii si gursa jedheeti. Ha? Na dheessaa jirti. Dhiiguu jirta dhaashi. Wanni. Go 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 go, akkanuma ko kot kot kot. Walaa qaban. Wow, baay'ee das nama jedha qophiin keessa, wallaahi galatooma baay'ee tokko. Baay'ee gammanne. Lubbuyyeen na wal wallaallee akkam. Maal eettira isii akkam taatu? Bari fiidii mucattiin kaani bira jiraaf sodaattuun beeku beekta. Mul'isiin bakka akkana. Akkana akkana akkanatti yaa. Dumaashi. Wayyee wayyee wayyee, dumashqaalii. Congratulations. Congratulations. Qoy deebi. Dumaash. Way. Narraa bareedee. Sirriitti mi'a jide. Dumaayyee dumaayyee. Kootu guutuu mucattiin ol utaalte yoo guutuu mul'isan. Ajandaa qabdaa? Ani guyyaa magaraati dumaashi guyyaa dhugaa. Airportii keessa dhaabattee illee natti haartee, amma ajandaa kaaftee dumaashii 50 narra yaamta. Walaa qaba. Ishii lubbiyyee kiyya. Wayyee. Hinaafaa wayii. Hinaaf tagin. Wallaahi. Kabajuu qabna. Har'a guyyaa dhumaatti yaamanii har'a. Siman. Lubbu bashashakkee. Wayyee, lubbu kashashakkee. Bashakakiyyeen maali qoy? Maal beekaa? Lubbuyyee. Ayi danda'i qaamaan yoo tare. Hoo hoo. Oomi as Keekii jedhi. fudhadhu, keekii sii muran galatoomaa illeedhi. Galateeffadhu. Achi deebi maal? Lubbuyeen. Fudhattaa? Fudhadhi. As jedhi. Oh. Nama bira Haala faltiin itti jirtu. qabin. Oh. Oh. Lubbuyeen. Wayyee. Lubbu bishaaniyyee. Wayyee lubbu jaarkaniyyee. Eerpoortii keessatti illee amma. Kottu fi kottu. Kottu. Dubaa agarsiisa. Gammad- Wallahi ati walaa qaban. Lubbuyee. Dhaamsa dhaamadhu warra Dubaay, ijoollee Dubaay akka asirraa fayyadaman, akka dhufanii si jajjabeessan, ati amma impoortii ispoortiidha, abdiillee dalasiista. Nu hunduu si jala dalagaa qaxaramuu deemna. Kanaafuu promotion beeksisa godhadhu asumaan. Kanaaf madaamti immoo Madaam Mariyam, Madaam Doktor Mariyamiin. Maryam kan qoricha aadaa. Dumaashi. Walaa dhageenyu. Achi shaantaa fudhattee deemte. Walaa dhageenyu. Biri kottu. As bira kaa'e. Lubbuyee. Lubbuyee. Dhagaa jira dhagaa jira. Lubbuyee. Wayyeen. Naraa bareedee. Wallahi sirraa bareeda. Ati kitaaba itti jiru ta bira jiru wallaalu mana jette jiru. Kottu mul'isu qaama guutuu. Qaama guutuu mul'isini. Eessa deemta? Modeelaan eetumaa salphata. Dhabi koo seensifnee deemna. Sila eessa deemta? Lubbuyee. Eessa deemna yaa Rabbi? Dubaay deemaa jirta kanatti argamu. No. Nama biraatiin jenne nama biraatti nu biraa deemee eessa deemte jenneen. Nama biraati. Hin beeyti aboo kana. Lubbuyee akkin jedhe asumaanillee gaa madaamii isii Madaam Mariyam baay'ee takka galatoomii, baay'ee takka galata qabdaa. Akkasuma namoonni galata keessan afaaniin yookaan maqaa keessan yaamee ibsuu hin dandeenye ni jirtanii, isinis baay'ee takka galatoomaa isiniin jedha. Kan maqaa kootis hin dubbatinnaan jedha, waan isii irratti na bira dhaabbataa turtan hundi keessanuu baay'ee galatoomaa. Moominaa eenyu, mucayyoo obboleettii teenna qaalii mucattii Harargee Ameerikaa irraa, akkasumas warroonni na bira dhaabattan Yeroo hundi hedduu keessanuu galata isiniin jedha. Maqaa kiyya warri hin dhahinaa jettan hundi keessan naa galatoomaa Isin isiniin jedha. asirratti xiqqoo isin muuminaallee yaada kennan Abdii. Dumash. Sila dabaraa nuti hin gahi. Aboo har'aan maaltu si bilbila? Qoy, har'a guyyaa bilbilaatii miti. Har'i guyyaa itti taznaannaani. Sa'a meeqa seente ati keessin akka irra tarre? Sa'a 2 seente. Warri Dubaay mee warri naa Sa'aatiin taqabbalu beekan dubbiyee akkanatti lakkoofsa 1 barreessaa ol isin gasha. Eegaa kana oftaan gamaaliiti. Oo qabe. Kana oftaan. Ammoo na mul'isinaa. Moodii isin balleessin. Moodii eeggatti, moodii hin balleessin abdii. Eey, masha Allah, masha Allah. Kun kalee bitame fannu. Wallahi. Akka gadii si alaalu jennaan maal iddeet? Mee qisi ilaala. Ha? Mee qisi dhuma ishee ilaala. Enna. Mee haga gadii? Haga gadii si ilaallaa maali? Harri guyyaa gammachuu keeti. Meeshaa xanke. Ees nyaate Maamadoon Dubaay ana haa nyaatu, ana haa nyaatu. Pizza. Maamadoon Dubaay. Wallahi. Afaan akka. Waan of qabatan. Maamadoon baay'ata. Hinaaffanis. Maamadoon baay'ata Dubaay. Lubbuyee. Wayyee. Hinaaffaan na gutte amma kakaraati miti. Hinaafaa jira Maammadoon Dubaay namni khayri in abaaramti inshallah. Hin abaaramte. Niitoorkiin qaqqabu jira. Maamadoon Dubaay sirraa haa qabu lubbiyee. Lubbuyee. Eh? Rabbi Maammadoo Dubaay sirraa haa qabu. Maal jette? Maammadoo Dubaay Rabbi sirraa haa qabu. Amiin. Akkana Akka bebbereedee uffannii narraa bareedee siin jedha. Akka malee sirraa bareede mee achisi. Ile lafa dhooyte. Fidi mee fidi. Kot kot. Abdii walaa. Bataaluun ija nu qacaba gara oolu taalti yoo guutuu mul'isan. Maa caammaa kamii uffatte maa uffata ture abdi? Wallaahi ani hin beeku diingata luunni milkaanii bannaa toorti. Illee wallaahi galata guddaa, galata guddaa, galata guddaa. Sa'aatiin illee ga'e bakka Obboleessa qaalii. Dirqama kee bahattee obboleessa kiyya qaalii ismaartii mucaa. Ijoolleen akkasumaan asiin beeksisa ijoolleen biyyoota ormaa kamirraa galtan Lubbuu. abdii connect godhaanii free delivery warri barbaadan. Baay'ee galatoomii obboleessa kiyya qaalii, waan ani jedhe qaalii kiyya naa guuttee osoo sa'aatii fi sekendii hin dabarsin waan hunda galmaan naa gahuu keetiif mucayyoo dalagaa kana biyya gammachiisuu keetiif baay'ee takka galatoomii. Dalagaa biyyaa. Qoy Dumash. Amiin amiin biroo rakkoo hin qabu maal. Na dhaga'i Dumash. Na dhaga'i. Sa'aatiin deemaa jira. Sa'aatiin deemaa jira. Kalaas kalaas sa'aatiin deemaa jira. Na dhaga'i Dumash. Sa'aatiin deemaa dhaga'i. Na dhaga'i. Isinillee dhaggeeffadhaa, warri Dubaa jirtanillee, bakka jirtanillee, bakki lubbiyyeen deemaa jirtu Doktor Mariyyam bira deemti. Doktor Mariyyam jechuun mana qorichaa aadaa qabdi, waa hunda qabdi. Kanaafi dalagaan teenna anaa fi lubbiyyeen qirincaafi keenna tokko. Maal dalayna? Mana qorichaa aadaa kan zayita rifeensaa, kan dabbaa, kan abboodhaa irratti diimaa, kan namaa ziggisu, kan borcii balleessu, kan dabbaa baasu. Bakka walumaa gala lubbiyyeen doktora jechuudha. Okay? Kanaafuu asumaan Nama kana ni beektaa? Wal haa qaban. Maal haasofti dhagee? Yaada qabdu makamu. Sila amma gammachuu jirra, yaada guyya bira dabarsina yoo walli fannee hoo. Nama ba'an mana as fiidi achi fiidi. Dhagee qaba. Amma gammachuu jirra. Hawaasatti muufii bar gammachuu kee agarree jira. Hawaasatti mufi. Hawaasni Hawaasa guyya biraatti. Asumaan customer si baay'isuuf si galee. Si galee? Yaada yoo guyya biraa ibsannee wayii. Bakka Dhugaa jedhe. nu diddeerti. Gammachuun kana. Ibsi uummata himi uummata. Ay, abbaa! Allahu Akbar. Badaa wal ajjeesan asitti. Kootu kootu eessa deemtaa? Adillee yaada jalqaba ta'e. Hin qabne wallahi hin qabne wallahi. Maa yaada nama Dumashi. Abdii? Nagaadhaan bakka irraa baanaa hin seenta. Sa'aatiin isaallee itti ga'e yaa sa'aatiin isillee. Uffata. Wayyee bro. Lubbiyyee? Bakka wallahi atillee baay'ee tokko galatoomi. Lubbuu bashashakee? Baay'ee naa Anis galatoomi. dhimma ati bahi naan jettee bahee kinoo asiin ga'ee jira, amma seenuuf. Wallahi galatoomi. Ga'ee jira. Galanni kee jaartii smart akka teetii rabbi sitti haa qabu. Jaartii. Kun laal Abdii? Abdii? Nama si Amiin. dubbisa. Hey, Flavor. Jirtaa qashtii? Arafaati asuma namni haasa'u jidduun nonnetti beektaa guutuu isin mul'isu. Bakki isin.